Teenya ta maqaa gosaatiin Arsiis bakka hin buutan, Harargees bakka hin buutan, Walloos bakka hin buutan, maqaa gosaatiin arraan tana maqaa saba bal'aa guddaa kanaatiin deemtanii wal gorra'aa jirtan aboo rabbiin waan keessan kana isin abaarramu. Wallaahi rabbi subhaanahu wa ta'ala harka isin itti wal gorraatan san rabbi isin haa gorru abbo. Ijoolleen arraan tana maqaa gosaatiin, maqaa wallootiin, maqaa arsiitiin, maqaa harargeetiin walitti duulaa jirtan biyya arabaa keessatti yoo rabbi sodaattan rabbi sodaadha. Wallaahi thumma wallaah. Balaa takkaa dachii fi samitti hin bu'initu isin bu'u deema yoo isin waan kana lakkisuu baattan. Harargees bakka hin buutan, Arsiis bakka hin buutan, Walloos bakka hin buutan. Yoomii asi abboleessoo ilmi namaa garaa hagana jabaatee deemee wal gorra'uu eegale. Sooshaal miidiyaa gubbaa fiddanii eenyuun dhaaddattan? Eenyuuni? Maali kun? Nu qaanfachiistan maqaa gartee ummata Oromoo nyaattan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Addunyaarratti ummanni Oromoo edaa ka akkanaati. Baga ummanni kun dila arraa hin bilisoomin jechuu alagaa nutti kofalchiistan duba. Innaa lillaahi. Edaa ummata akkanaa nu keessa jiraaf rabbi dila arraa gad nu qabe. Edaa bofa rabbiin wanni miilaa fi harkallee dhorkateef summii isiin badii isiin deemtuunii fi beekaafi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ay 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 ay. Awwanuma rakkanne. Numa rakkanne. Yoo dubbatuu taate dubbatuun takkaan oolle. Garuu maali ummanni akkanaa sammuun isaanii maal taate? Nama maaltu hadooche akkanatti? Nama maaltu maraache? Maali bu'aan isaa kana hunda? Obboleessa ofii namni gaciibsee akka bineensa daranitti namni gorra'uun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa aboo hadheeffadheetiin si balaaleffadha hadheeffadhee namaa miti ati. Namni obboleessa ofii akkamitti namni ilma namaa ilma namaa akkamitti gaccibsee a'uudhu billaahi mina sheexaan rajiim. Dalagaa fir'oonilleen hin dalagin dalaydee bar. A'uudhu billaahi mina sheexaan rajiim. Waan fir'oonaa oliiti kun. Innaa lillaahi. Fir'oonni bar sooshaal miidiyaa irratti waraabbatee akkana dirree hin baasne bar obboleessoo. Gaafa gartee qalaa ture wareegaa ture gorra'aa turellee takkaa viidiyoo irratti hin baasne bar fir'oonni. Fir'oona caaltanii bar. Fir'oona zamana keenyaa taatan. Amma isin maqaa kamiin gosa tan bakka buutan? Gosa dhiisiitii ficcaan keessanuu bakka hin buutan ficcaan keessan. A'uuzu billaahi. Rasuulli tanaaf alayhi salaatu wasalaam gosummaan sagararra cincooyti jee sagaraa. Namni gosummaadhaaf je'ee arraan tana obboleessa isaa reebu namni akkasaa ajaawaan hin jiru addunyaa tana keessatti. Namni gosummaadhaan dhaaddatu, namni gandummaan dhaaddatu, namni sabaan dhaaddatu, namni biyyaan dhaaddatu, namni haga isaa cincaawaan, ajaawaan, tortoraan hin jiru duba. Namni arra ol aantummaa sabaatiin dhaaddatu, namni arraan tana ol aantummaa gosaatiin dhaaddatu, namni ol aantummaa biyyaatiin dhaaddatu, namni haga isaa cincaawaa fi fokkotaa fi ajaawaan namaan jiru wallah. Afaan isaa gaafa inni gosa nama arrabsu namni haga isaa cincaa'u hin jiru wallah. Abbaa fedhe ta'e sheekii shariifii ta'e. Dacuuhaa fa'innahaa muntinaa jee Rasuul sallam. Aboo lakkisa isiin tun fokkottu cincoytu ajooytu dhiisaa jee gosummaa tana ittiin dhaaddatinaa ittiin walin nyaatinaa ittiin walin balleessinaa fa'innahaa muntinaa. Ciincooytu ufuuffee jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Arra eenyutu bakka si buufate ati? Yoomi as wakayfa yatakabbaru turaabu ala turaab biyyeen akkamii biyyeedhaan dhaaddatti? Fincaan bishaan cincaawaa sanirraa uumamtee bar. Bishaan tortoraa sanirraa uumamtee bar. Biyyee dhoqqee sanirraa uumamtee bar. Gosti gosa takka caaltu hin jirtu adeero. Gosti takka illeen dahabarraan uumamne. Gosti takka illeen dahabarraan uumamne beeki. Biyyerraa uumamte. Biyyeen biyyatti dhaaddatti. Biyyeen biyyatti dhaaddatti. Akkamiin biyyeen biyyatti dhaaddatti? Namni bishaan cincaawaa fincaan sanirraa uumame deebi'ee garaa isaa keessa gartee cincaan meeqa jirtu qabrii seenee dachii tana keessatti ganaa qallaba raammootii fi bineensaa tahu namni guyyaan ati duute reefki kee cincaa'urraa haadhaa fi abbaan kee narraa fuudha awwaalaa je'ee qaama arra nuti baadhannee deemnu tortara nuti baadhannee deemnu kanaaf namni nu dheeysu obboleessa ofii gacciibstee gorraata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله العلي حليم العظيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم كان أبو إراما كان فنبو أعوذ بالله من كوني كوني نمامي تبو bineensa kun dhiifama naa godhi obboleessa keenya afaan kabajaatiin isa dubbadha gurbaa bayaan ja'amu san arraan tana sheekkootiin teenya ta Itoophiyaa jirtu majlisni Itoophiyaa jiru dalagaan isaa hajjii qofa hoogganuudha hogguu gurbaan kun achirra taa'ee maqaa diiniin haadha teenya arrabsu abbaa keenya arrabsu haadhaa balu akkas je'ee gizee arrabsu gurbaa kana kalee maqaa diiniin isa beekani arra osoo gurbaan kun nama biraa ta'e duriyyee osoo ta'e namni garagalee viidiyoo isaa dantaatti godhee ilaalu hin jiru arra maqaa sheekaatiin gurbaan kun kaleessa darasaa ture sheeka ture kaleessa gartee da'awaa godhuu ture dubbii isaa namni arra arraba tokko inni dubbate maqaa sheekkootii maqaa islaamaa maqaa amantii teenyaatu tuqama akkamiin majlisni arra gurbaa kana yoo hogorfamu taate gorsee ifi qabee wal'aansa inni barbaadu godhee fi gurbaa kana gartee ifi qabee gargaaruu dadhabe. Tattaaffii godhee yoo dadhabe akkamitti gurbaa kana yoo wal'aansa barbaade bakka inni barbaachisu geessanii wal'aansanii fayyisuu dadhaban. Majlisa akkanaa qabnaa jechuudha har'aan tan Itoophiyaa keessaa. Nama gartee kaleessa sheeka ture gurbaan kun arra maaliif akkana tahee jettanii jala deemtanii hin gargaartan. Gurbaa kana waatu isa dhibaa jiraa beekaa. Waatu harkaa isa qaba. Rakkoo isaa tana maaliif akka sheekkootitti, akka majlisatti, akka aanatti, akka gosatti, akka mandaratti gurbaa kana ifi qabdanii maaliif hin gargaarre? Gurbaan kun haadha nama arrabsaa jira. Abbaa nama arrabsaa jira. Dubartii teenya arrabsaa jira. Arraba inni nama arrabsu san duuriyyeen takkaa haadha nama akkasitti hin arrabsitu obboleessoo. Majlisni Itoophiyaa maal dalagaa jirtan? Sheekh Amiin Ibroo irraa jalqabi. Maali bakka isin hojiin teessan waanuma gartee ka waa'ee wanniiti waa'ee hajjiitii fi umraa qofaa? No. Namoota akkanaa kana jala deemtanii wal'aansa inni barbaadu gargaarsa inni barbaadu gootanii fi hawaasa irraa adabachiisuu danda'uu qabdan. Seeraa fi heera qabdii bitini. Nama haadha namaa arrabsu adabbiin isaan malu isaaf kennamuu qaba. Nama dubartii arrabsu dubartii achirratti qeequ keessattuu nama diin kaleessa maqaa diiniin yaamamaa ture. Maali sadarkaan arraan tana isin sodaadha qabdan moo? Yoo arra gurbaa kanatti dubbanne nu arrabsa nu dubbate jettan moo maali rakkoon teessan? Akkami callistan? An rabbi sodaadhaati yoon arra yuutuubii qur'aanuma tokko hadiis tokkoon laala jee gasseene namni dura na dhufu gurbaa sani. Wanni algorizimiin kun deemeetuma isa na fida. Nama biraan fidu isuma na fida. Akkana jechuun gaafa isin ulamaan callistan, gaafa isin shekkootiin callistan, tarkaanfii wal'aansaa gargaarsaa haga humna keessanii gurbaa kanaa gootanii yoo dadhabdan gan seeraa feeraa jira biyya keessatti nama haadha nama arrabsu. Ayib yaa sheekh. Ilaa yoomiiti? Sheekh Amin Ibroorraa jalqabee Dr. Ibrahim Hajjii Tufaa, Sheekkootii Majlisa Oromiyaa, itti gaafatamaa Majlisa Oromiyaa, itti gaafatamummaan keessanii Sheek Jamaal, itti gaafatamummaa guddaa qabdan hajjii fi umraa qofaa miti. Mahammad Bayaanii fi fakkaatoota isaa warra haadha nama arrabsu adabbii adabsiisuu qabdan, gorsuu qabdan, yoo wal aanaman wal aanuu qabdan, gargaarsa isaan barbaachisuuf kennuufii qabdan, hawaasa kanarraa adabachiisuu danda'uu qabdan. Arrabni isaanii arraan tana namni wanni daran viidiyoon isaanii viral tahuufi kaleessa maqaa qaala Allahu wa qaala Rasuulillaahi namni dhaggeeffachuu ture jara kana. Sun sani ijoolleen